Akkam jirtan nagaya. Har'a barumsa keenya jalqabaa irratti waa'ee Forex ilaalla. Gaaffii guddaan keenya Forex jechuun maali? Forex yookiin Foreign Exchange jechuun sharafa maallaqa addunyaa jechuudha. Maallaqa biyya tokkoo gara maallaqa biraatitti jijjiiramudha. Namni tokko yoo gara biyya biraatitti imale yookiin yoo dhaabbanni tokko biyya biraa irraa meeshaa bituu barbaade maallaqa biyya isaanii gara maallaqa biyya biraatti jijjiiruu qaba. Haa ta'u malee Forex guutummaan guututti elektiroonikaadhaan gama online irratti hojjetama. Forex keessatti maallaqni walitti sharafamu maallaqa biyyoota guddatan kanneen akka Euro, US dollar, Canadian dollar, New Zealand dollar, Japanese yen fi kan biroo dabalata. Daldalli Forex guutummaan guututti bilisa. Yeroo ati feete daldaluu dandeessa. Maaliif sa'aatii 24 hojjeta. Guyyaa 5 keessaa Isniin hanga Jimaataa. Kunis gabaa maallaqa addunyaa keessaa isa guddaadha. Daldalli guyyaa tokko keessatti maallaqa tiriliyoona 7 oliitu walitti jijjiirama. Maallaqni kun akkamitti walitti jijjiirama? Fakkeenyaaf yoo maallaqa birrii fi doolaara Ameerikaa wal bira qabnee ilaalle yeroo tokko gatiin doolaaraa ol ka'a, yeroo biraa immoo gadi bu'a. Mee fakkeenya tokko haa fudhannu. Birrii fi doolaara Ameerikaa jijjiirraa gatii yeroo jalqabaatiif haa jennu doolaarri tokko qarshii 100. Doolaarri tokko qarshii 100 haa jennu. Yoo ati qarshii 10,000 qabaatte deebitee doolaaritti jijjiirti. Doolaara meeqa ta'a? Doolaara 100 argatte jechuudha. Maaliif waan doolaarri tokko qarshii 100 ta'eef qarshii 10,000 kan ati qabdu san kan doolaaritti jijjiirte san doolaara 100 sii ta'a jechuudha. Yeroo muraasa booda gatiin ni jijjiirama. Maaliif yeroo hunda gatiin ni jijjiirama? Yeroo muraasa booda eegaa gatiin jijjiirame booda doolaarri tokko haa jennu qarshii 120 ta'e haa jennu doolaarri tokko. Yoo deebitee doolaara 100 keessan ka ati duraan qabdu san gara qarshiitti jijjiirti. Qarshii meeqa argatte amma? Qarshii 12,000 argatte jechuudha. Maaliif doolaarri tokko qarshii 120 ta'e jennee mire. Saniif doolaarri 100 keessan qarshii 12,000 siif ta'a jechuudha. Kana jechuun bu'aa dabalata qarshii 2,000 argatta. Fakkeenya gama biraa yoo gabaan gad bu'e jalqabaaf haa jennu doolaarri tokko qarshii 100 ture haa jennu yeroo muraasaaf. Yoo qarshii 10,000 qabaattee deebitee doolaaritti jijjiiruu barbaadde doolaara 100 argatte jechuudha. Garuu boodarra gatiin yoo gad bu'ee doolaarri tokko qarshii 90 ta'e fakkeenyaaf amma doolaara 100 keessan deebitee yoo jijjiirte qarshii meeqa ta'a? Qarshii 9,000 qofa argatte jechuudha. Maaliif duraan yeroo duraatiif doolaarri tokko qarshii 100 ture. Deebiteeti doolaaratti jijjiirte qarshii 10,000 doolaaratti jijjiiratte doolaara 100 argatte. Eega boodaa eegaa doolaarri gatiin isaa gad bu'e doolaara keessan qarshiitti jijjiirte. Waan doolaarri rakisheef doolaarri 100 keessan qarshii 9,000 qofa ta'a jechuudha. Kanaaf hir'ina qarshii 1,000tu si mudate. Kana jechuun Forex keessatti bu'aa argachuun ni danda'ama. Akkasumas hir'inallee ni mudatta. Kanarraa maal baranna? Yeroo tokko bu'aa arganna. Yeroo biraa immoo hir'inallee arguu dandeenya. Yoo gatiin maallaqa tokkoo jabaate namni maallaqa sana qabate bu'aa argata. Akkasumas yoo gatiin maallaqa tokkoo gadi bu'e hir'inas si mudata. Kanaaf
Namoonni Forex irratti daldalan yeroo hedduu yaada fuulduraa godhan. Gatiin ol kaa'amoo gad bu'a ja'anii tilmaamamu. Kun afaan Ingiliffaatiin market analysis jedhama. Guyyaa guyyaan market analysis gochuuf barnoota sirrii si barbaachisa. Kanaaf nu hordofaa, wal barsiisnee waliin haa guddannu.